Absane gade gade sainabu domani wa. Yeman keessatti kaleeshii lamaanuu feekii ta'ee kaleeshii sana dhukkubsataa turte yeman keessa yeroo lolli ture san kara biyyaa nagalchaattee kadhattee waldaa kana keessa jirti. Waldaa hundee Oromoo kana keessa micoo san galchuudhaaf qarshiin xiqqaan hin guuramne yoo xiqqaate 500 oltu guurame. 500 miti 200 harka micootirra hin geenye. Ganaa rakkattee dararamaa baatee bishaan irraan jechuu bishaan irraan. Bishaan jechuu beekaam ofiin dhibamtii dhibeedhuma ishii sanaayyuu baattee bishaan irraan kara biyyaa galte. Erga kara biyyaa galtee qarshii uummanni maqaa isaati irratti akkaawuntii isaati irratti maaliif odoo ishiin akkaawuntii qabdu maaliif maqaa isaati irratti walitti qabame maallaqni sun bira hin geenye maaliif inni gaafa 24 dhaqee gaafa 24 mana banee maqaa ishiitiin ishee akka kaleeshii feekii ta'e kaleeshii dhibamtii yaalamuu qabdi jedhee maqaa ishiitiin maallaqa hin guuraa aga har'a maallaqni hirra galaa inni garuu kalaas ofirraa cufee jira jedhe gaafa 24 dhaqee ta'u ofirraa cufee jira garuu hanga har'a maallaqni irra galaa jira risiitiin harka jiraan maaliif akkaawuntii ishiitti irratti daayirektii akkaawuntii ishii maan kennaminiif ofiin bontu amma tokko gaafa wanti kana hundeeffamu namni kana hundeessee maqaa nama rakkatee yookiin dhukkubsatee tokkootiin maallaqa akkaawuntii irratti qabu nyaachuuf akka ta'e isinii galuu qaba. Eega rakkatee namni rakkate akkuma argette kallattiidhaan abbuma sana deeggaruudha. Maaliif barbaachise dallaalaan gidduutti akkaawuntii tokko irra galee tokko irraa moobaayilii tokko dhaqqabu suni maaliif barbaachise namni koommaa qabu kun rakkina qabu sun kallattumaan maaf hin deeggaramne. Inni onlaayinii kun ammami dhugaa wal beeksifachuun fi waliif dhaqqabuun waan bareedaadha waan miidhagaa namatti tolas. Garuu nama sana kallattiidha yoo argatan irra caala. Akkana agarratti isin nama iddoo biraa jiru itti fakkaata ijoollee iddoo biraa jirtu itti fakkaata. Birrii waan xaalala jala deemtee hattuun jazba. Hattuun ofiin boontuudha maal hudduu haadha keetti natti kennite taasisa jala haate biqee haadha kee tortora hudduu harree duuba ooltu deemi qinxirii harree afaan hinaa kaase uqaaya kottu seen majagdicha maal jetti tun ilma haadha kee malee abbaa kee hin beekne sinaa seete buqaa haadha raamu hattuun ofiin boontuudhaatti leeba. Sanumaafuu maqaa sabummaatiin maqaa nama rakkateetiin maallaqa keessan kan hojjettanii qaamee sanyii maal abbaa keetti taasisa jala haate gurbaa borkoo haadha raamu siyyuu dubartiitu hudduutti surree si jijjiira. Ofiin boontu maraattu. Tish qosaasa maal abbaa keetti jala haate buqa. Rara gadadamtu cigaaramtu haadha raamu siyyuu dubartiitu hudduu keetti surree sitti bitama abbaa kee qabda maal si jala haatan. Yookiin nama ati beektu taa'uufsi wayiniin tala kanaarra. Inni mataa keetti irraa gadi yaa'u san seete shuu baddicha. Ofiin boontu isaan kun isaan hidhata qaban isa faana si galee hattuu kana hojii warra hidhata qabudha warri si arrabsaa jiru. Isaan mataa isaaniitiin hattuu. Wallahi hattuutu hattuu deemu. zayituunan tokko adira dhaftee kolfaarti. Innaa waan akka kanaa tokko isin of eeggannoo gochuu qabdu. Warri biyya namaa jiru jireenya isaa fooyyessuuf jiruu isaa mo'achuuf mana namaatti haala qilleensaatti hin tolle jireenyatti hin tolle afaaniif aadaan beekne aarsaa kafalaa jira. Inni biyya keessa jiru umaatti fakkaatu waan birrii akkuma argetti lafaa fuudhanii duraan lafa argamu bushaatti fakkaata. Isin kanarraa of eeggannoo godha. Kan isa kanaati immoo eessa laata mucaan kun eessa jira? Maqaan isaa eenyudha? Hojiin isaa maalidha? Maqaan isaa sanyii maqaan isaa laal TikTok irratti ammam dhugaadha. TikTok irratti maqaan isaa kunoo risiitiin harka raawe. Ani risiitii mooni
hin argin hin dubban. Waldaa sanin keessa ammoo akka inni barreessaa waldaa sanii ta'e ni hin beekan. Kunoo laarrisiiti. Argite? Takka ol si guuraan. Takka lamaan. Maqaan isaa TikTok irratti Adonaay. Keessadhaan garuu maqaan isaa kun olaala sirra laala eenyu jedhaa gurbayyoo. Kushuu. Kushuluu Ambassa. Kushuluu Ambassa. Kushuluu የአንበሳ ልጅ የሌንጫ ልጅ እኮ ነው አንተ። አይ ኩሽሉ ዱጉማ ኩሽሉ ዳ እሺ ሰኒፉ makasitin basu account sa terratti gale gurba dan dinawde account sa terratti gale account walda qabna walda guddaadha walda maalidha jedheti account ofii terratti galchisiise ofin bondo an kanan jedhu waldichi waldaadha waldaadhuma waldatti waaqeffata moo walda gurbeeffate walda TikTok irraa birrii qirdaata qabu gurmeeffateetu moo walda isa jedhamu walda churchiidha walda sanatti nyaatanii walda church Kisa kamu ni wafat tadi mau cerci jal tu malta. Ilalal, Haleluya jadi hari asal uyani. Salamanku, Haleluya jadi anji, wano pada tani. Ajo skot ya berdoa bentar nek ini dia gu, mas. Wasi, ada. Skot. Haleluya aja tuh mata samu sana pura setan ada. Hatto taru garabi ani ifa marena goda male nama kuno bututtu ma wano Shim jagna teso sampai tamat ya kuimbontu. Koi meati wa nama kuno bututtu ko amma mega fadda antalitu mali rakon shi nala Sidani anti kadi beri minna turgal jagana tortora surre waji kiratu kabe shame panti nirate tortorti aja untuk ini ka isma bay. Cuma kana miti. mali saya samiti burkongun aduh makan sate malapa sate kaunti jijiredo buka evi harre itu kana harre kolas tela masgot kuniona harre salu da Tara nama rafsinya di malta dia ada balis. sana jara ko mo mitina ko te buko wace rena buka inta jara Dagaa qulqulluusaa riisiitii maqaa isaatiin gale taanaa gar kiyyatti sergir inni kun dhaloota irraa barachuu qaba waan ta'eef bakka harka mirgaa harka bitaa namanoo jechuudha kana booda ulfaata baay'een gadde. pastari kesaniti ante Paastarii kushulu da maka sambetta kushulu ambassa ay kushulu ani adooniyaan hin beeka malee isaan hin beeku kaamee qoy bilbilaan irraa haa kaasu bilbilaan deddeebi'een bilbilaan kaasu taanaan rakkisaadha mee yoobsan galchee sarifitti dhiyaata meen gaafadha waan jiru asuma teenyee bilbilaa moo bilbilaa fi iddoo jijjiirratti namni naan argu jedheedhaani yoo biyyatti keessa seerri jiraate uma wal agarra inshallah kushuluu keenya ay kushuluyye ay kushuluyye alleluya kushulu alleluya da huwa sai Din. Naga bultani undi kesan. baga naga nufta kushulu Laki kushulu bete. Inda ko gorte kushulu ni kale sabe engale. Dia ol. ay kushulu kushulonni kuni sato egalan ona fanno do be rasa zambit ani amma wan birati miti qarshi dumti ummata darraa sadene yero sane da kanatti kushulun qarshi kure ummata darraa tarratti sirasa safannu da bitatu jechuudha ka o mallaqni ummata birange kushulu kaasu bilbila kushuliyye kushul yoobsan galchime ofiin boontu amma dubbii walitti deebinee bakkaanis gadadhiis akkas taanaan narraan kaasu allachuu kushulu maalif ka sante qomano gazla birri sai yona takka mate cisenni yoobsan nagumaa nagaan akkam nagaan siifaa ta'u kamati nagaa akkam nama jabaa maaliin laalte dubbii kana barnaatu
Kan dhugaa masirratti arginu soo isin dubbatan dhaggeeffachaan jala taa'ee baay'inni keessichi. Bergee gargaarsa walitti qabame guurratee mucaa fillaanneedhaan ijoollee fillaanneedhaan kan biqiltuu sana keessatti immoo normaadheera. Ay birrii ko. Kan biqiltuu san birrii meeqa hirmaattan dinaa ol? Hirmaanneedhaan kumaatu. Oh. Ilaal kan biqiltuu sun Yoo waan akkasii jiraate. Yoobsan naaf obsilaas ifaksini godha sirriitti. Kan biqiltuu sanii Jarman irraa irree qeerransa meettaa kan jedhamullee itti hirmaatee jira. D20 kan jedhamu garuma Awurooppaa kana jiraatu biyyuma gurguddatti kana keessa jiru hundi isaaniitu itti hirmaatanii jiran. Waliigala kan micoosanii naannoo 80,000 kan guurramu qabatamaadha jechuudha kan beekamu kan risiitiin lafa jiru. Inni garuu micoosana waamee uffata aadaa takka bitee fi uffata aadaa Oromoo kan shawaadhaa bitee fi deebi'ee ammootu birrii 400 tiraanspoortii godhadhu jedhee birrii 400 harkatti kennee fi tuuttaa wayii irra jala bitee fi naxalaa caammaa wayii bitee fi geggeesse. Birrii 10,000 iyyuu hin fixxu sun. Kalaas cufe faayila ishee achitti. Kan biqiltuu sanii jechuudha. Kan biiftuu sanii. Deebi'ee mootu micoo biqiltuu jedhamtu immoo Yemen keessatti kaleeshii lamaan kaleeshii lachuu hin hojjetu. Yemen keessatti rakkachaa baatee yeroo lolli Yemen ture sana gara biyyaa nagalchaattee waldaa hundee Oromoo jedhamu sanatti boochee maallaqa guddaa guuranii naannoo 500,000 ga'u guuranii kara biyyaa akkashiin galtu taasisanii kara biyyaa gaafa galtu bishaan irraan galte. Maallaqni kan guurrame micoon odoo harka akkaawuntii qabdu akkaawuntii waldaa dhiisee akkaawuntii ofiisaa akkaawuntii dhuunfaasaa ani dhuunfaa kiyyaanan nama gargaara. Nama gargaaruuf iyyama seeraa qaba namichi kun. Sinii galee maallaqa micoo saniitillee biqiltuu sanii maallaqni haga har'aa akkaawuntii isaati irratti galaa jira. Inni garuu gaafa 24 maallaqa kam 500,000 irratti gale sana keessaa 200,000 micoo biraan geenye. Ni galee hanga har'aa maallaqni irratti galaa jira. Gaafa 28 maallaqni irra galee jira. Inni garuu gaafa 24 faayila ishee ofirraa cufee jira. Kanarratti kootu deebii kennii gaafa jedhamu. Seeraan nagaafadhaadhaa dhiira nagaafattuun argaa jedhee fokkora. Maal jechuu kun? Qarshiin uummata darraa eessa jiraa gaafa jedhamu. Waldaa hundee Oromootirra jiraa jira. Takka darraa deemuudhaa ka'eetiniin qarshii 200,000 nagaafatanii karaa waan cufaa ta'ee fi deebi'ee jira. Warra waldichaatiin immoo deemee gargaarsa uummata darraati geessee jira. Eessa viidiyoon eessa suurri maal geesse? Tuufuu isaati garas ergamoo maalitti beeka daandiin darraa eessan akka ta'e? Kanaafi namichi kun maqaa isaa TikTok irratti maqaa Oromooti keessodhaan Kufuloo Ambassaa nafxanyaa lijnoo uummata Oromootirraa maallaqa guureeti fannoo Amaaraati rasaasa bitaa jechuudha. Gabaabumatti. Kuni soba hojjetaan koottaa naan mormaa. Ragaa keessa wajjin ragaa natti dhiyeeffadhaa ta'anii jechuudha. Atattamaan seera jala ooluu qaba namti kun. Atattamaan odoo ittiin oolamin odoo ittiin bulamin. Ofiin boontumee diinaa olis hin jira waan ta'eef amma wantaati amma itti kun guutummaa guututti dhugaa sa'uudhaaf waan hin beekuun qabu. Garuu yoo dhuguma wanti kun akkas ta'e ani diinaa olis waan beekuuf mucaan nan argadha qaamaan nan argadha. Bira zakuu nan danda'a. Yoo dhugaadha ta'e ni dhiyeessuu nan danda'a asirratti yoo jaadha. Dhugaan jirtu yoo kana ta'e ani dhugaa malee dhugaa yoo dhugaan hin jirre hin dubbadha. Waan dhugaan taane irraan dubbadha. Kunoola micoo biqiltuun illee dhufti biiftuun illee dhufuu dandeessi. Eenyu maqaan isaa Lammaa Abarraa mucaa waggaa 13 sireerra ciise. Qarshii itti kenname keessaa qarshii 4,000 mucaa san biraan hin geenye ofiisaatiif qaraxafee nyaate. Ofimmoo akka mucaan irra hin gargaaramne waldaa hundee Oromoo gargaarree jedhe. Maal gargaare nutti haa fidu. Mucaa gargaaree jedhee waldicharraa maallaqa baasee eessa seensise.
mucaa wanti inni gargaar hin jiru. Sigalee zayitii leetira shamma waan akkasii bitee dhaqeedhaan. Hin dhufa mucaa sunirree lammaa barraa sunillee. Garuu akka mucaa sun hin gargaaramne waldaan hundee Oromoo mucaa lammaa abarraa waggaa 13 siree irra ciise kanaaf gargaarsa taasisee jira jedhee tikaalatti ta'aa ture mucaa san irratti. Rakkoon qabu amma koo ofiin boontuan diinaa olis waan jiruufi ani immoo qaamaan nan argadha. Diinaa waliin taanee wanta kana gaafachuu hin dandeenya. Inni guddaan maal inni namni kun dhugaadhaan waan akkasii keessa jira yoo ta'e hin dabbara. Dhugummaan jirtus kana miti. An bilbila isaas nan qaba. Mucaas nan beeka sirriitti jechaadha. Warrat keessan jiranii ol diinaa ol aniif diinaa ol san beekna. Qaamaanis argachuu waan dandeenyuuf gaaffii kanan kaafnaa fi wanta ammatamma intini statementii baankii ol baafte kunis maqaa nama sadii natti fakkaata kan achirra jiru miti. Maal maqaa nama sadiiti akkaantii dhuunfaa isaati kuni. Kushuluu Ambessaa. Lakki Beenaa ela kun hoteela firoon Beenaa ukkulee jedhee jira argite 50,000 miti maano 5,000 kun jira. Kan dhuunfaa isaatis hin jira. Kushuluudha maqaan isaa Kushuluu Ambessaati. Maqaan Adonaayii kana. In gaafannaa mucaan gaafannaa waan ta'eef gaafannee sa'aatii booddee Oostiriifne sitti tolu diinaa olii Indoneesiyaa jedhu akkasuma laafii baniiti. Aan ammayyuu deemee gaafachuu nan danda'a. Already ammayyuu jira. Yoo obsan gaafattanii jechuudha. Inni amma waan fuudhee kana maqaa nama rakkateetiin ilaa rakkataa kana boodatitti illee ani waa tokko sitti maana dhaggeeffadhu. Waggaa 5 baranaa dura Arsii keessa Arsii aanaa Balee keessatti manni amantaa Jigee Tsillaatiin Tortoree jedhaniiti maallaqa nurraa guurani beekta. Mana amantaa sana ijaarsina jennee qarshii 600 ol guurre. Gaafa qarshii sun guuramee qarshiin 600 wayi akkaawuntii nama saniitirra galu daaqoon abbaa Ijoobiree jedhama namichi sun. Sitti nima jechuudha irraa saaqee sitti maanee irra qaqqabaa san hin beeku. Achi booda bilbila nu jalaa kaasuu didi. Gurubbiiwwan keessaa liifti qabate. Adda duree koree ta'ee kan maallaqa sana guursisaa ture anaa fi intala adaadaa kiyyaati. Intala adaadaa xiyyaa faarfattuu turte. Siigalee maqaan nu nyaatame sammuun nu nyaatame ijoolleen nurratti buufte jechuun duula nurratti banan sini kan adda dureedhaan maallaqa buusaa nu jedhee nu buusisiise jedhani. Namichi bilbila nurraa kaasuu didee gurubbiiwwan keessaa liifti qabate makaraa immoo namaa nyaanne nyaataa ture. Mana amantichaa booda duuba deebinee gaafa qorannu maal godhee muka ummatuma naannoo saniitirraa guureeti. Maallaqa ummatuma naannoo saniitirraa guure kan nu itti ergine san malee. Qorqoorroo bitee mana bolokkeettiidhaan mana amantaa ijaarsisanuun jedhee maallaqa nurraa guuraa ture sana dhiiset qorqoorroo luukii 30 taane wayii gadi ijaarsisee achi bade namichi sun. Ani ergasii daayirektii namni rakkadhe yoo jedhe daayirektii nama rakkate irratti malee sumunii takka maskiila ijaarsinnaadhaan kiisii kiyyaanii amantaan kiyya ortodoksii ta'e maskiilni yaa ijaaramu kiisii kiyya maallaqa kennee beeka. Qaraxxafanii nyaatan. Hinjiilee ergasanii waa'uma mana amantaa maqaa dhaate achitti qeessonni haa ijaaran uummata irraa maallaqa guuraniin jedhe jiila natti ta'e ergasanii jechuudha. Namni iyyuu rakkadhe yoo jedhe rakkina isaa ragaa isaa natti dhiyeeffatee akkaawuntii mataa isaa irratti malee viidiyoodhaan laalaa yoo ta'e malee nama hin gargaaran. Namoonni akkanaa kuni rakkataa kana boodatitti karra cufaa jiran. Namni akka nama hin gargaarre garaa nama jabeechaa jiran. Walitti garaa nu jabeechaa jiran. Nuti kan kufe bakka kufe akkamitti hin gaafannu. Kan dhibame akkamitti yaalchifannu. Yoo namoonni akkanaa kun baay'atu jiran immoo hundi isaanii warri asirratti nama gargaaranii maallaqa guuranii akkaawuntii nama rakkataa sanii hin fidan beekta. Akkaawuntii ofii isaaniitti barbaadan sitti fidu miiliyoonni tokko yoo akkaawuntii isaaf sitti fidan sana irratti galee 500 galeedhanii 500 kiisee ofii godhatanii 500 rakkataa san biraan gahu. Garuu maqaan nama rakkataa saniitiin guurama maallaqa. Maaliif kuni ta'a? Maaliif? Amma silaa kan ta'uu qabu ofiin boontu akkuma muuxannoo jirurraa kaaftee gaafa haasofnu uni ofiin boontuu deeggarra yoo ta'e fakkeenyaa fi
namni sadii koreen namni sadii dhaabateetu maqaa nama sadiitiin akkaawuntiin hin ba'a. Akkaawuntiin suni ofiin boontuu naqxee kophaa ishii baasuu hin dandeessu yoo namni sadan sun irratti walii gala dhaqanii baasan malee jechaadha. Amma garuu nama dhuunfaa irratti galchuun kunis gaarummaa siin qabaatu. Nama dhuunfaatti kennachuun ikkoo namicha rakkataa sanaaf yoo kennite malee nama rakkanni sanatti argitennaan namni sun kophaa isaa waan barbaade murteessaa jechaadha. Haa ta'uuti garuu amma wanti ta'eeras sinsu waan baay'ee kaasaa jirtu. Erguma immoo kana ta'ee diinaa olis anis lama taanee haafinnu ragaa ittiin baasii godhe haa dhiyeeffatu. Yoo maallaqicha hin beektu ta'ee amma akka kaasaa jirtutti kan biiftuu, kan biqiltuu, kan lammaa barraa itteetta. Kan isaan kanaa gaamma isaan beekon situ beekaa. Mataan kiyya mana koo banee irraa dubbachuu maxxansuu akka namni irraa of eeggatu jechuudha. Dhugaan immoo akkaawuntii kan biqilchiisaa. Kalee sagalgala jechuudha. Maccaa mucaa jedhamu keessa yoo ta'e bilbilee fitii kootuu manni si barbaada. Qarshii kana yoo balleessites balleesse Oromoo dhiifama jedhii. Yoo jiraates qarshii kana jira kunoo qarshii haganaatu naa akka jira jedhii galchii jedhee itti bilbilee kadhachaa ture. Beenu nan dhufaa jedheeniti waldaadhuma hunda Oromoo saniiniyyuu akkaawuntii tiktookiin baname jira. Achirratti eegaa turan. Jalqabaa gad xumuraatan jala taa'ee waraabbachaa turan. Sagalee isaanii tokko hunda isaaniitu jechuudha. Hindi ni dhufu. Yoo hin godhee achuma jala taa'ee dhaggeeffatee shullukkadee achi bahee gaazii nama biraa seenee gaazii nama biraa sanillee macaa seenee jennaani macaa sun ol seenaan inni bahee. Kanaatti deemnaa karaa taan immoo hundi dataanaan immoo karaa qaama seeraa. Bakka namni sun akkaawuntii qabnetti. Kanaaf ammas taanaan kasaatii sitti deebina keessaan sin dubbisa inni damataman nukkeerraa kaasna gad galabbannee bakka. Anaaf diina eenyumtiyyuu hattuun jechuudha. Amma diinaa ol. Diinoo. Ammaaf ammadha. Ofiin boontuun suura isaa kaaftu jalqaba gaafannee yoo inni nu dide itti hafuftu. Sa'aatii muraasa. Jira mitiirela carraa tokko nuu kenniiti aga sa'aatii 7 ta'u sa'aatii 6 ta'u otoo nu dhaggeeffatte aniif diinaa ol gaafannee yoo inni lakkii ragaa dhiyeeffachuu hin danda'u jedhe baasuutii hin dandeesse. Amma garuu nuyi takka haa gaafannu akkuma nama wal hubachuu danda'u tokkootti haa gaafannu takka. Kun ta'u taanaan riisiitii hunda keessaan na argita sin dubbisan. Nu obsataa dho.